Ee warri kun warraana Hey! jirtaa dhagaadhisaa Naguma jirtu akkam? akkam oolte? Fayyuma Nagaadha. Nagaa fayyuma jirtu. Jirtaa? Wayyi maati. Akkam fayyaa? Nagaa nagaa oluma seet. Jirraadha too. Naguma Naguma akkam? nagaa. Jirra jirra. Akkam? Haa'imee nagaa akkam? Uff, maaloodha. To'annoo kee kanatti sin beeku bee. Maali haa ta'u maali? Nama inni gadi nama simmet godha. Gadi nama fageechi. Haadha too adabuuti yesan wayya. Baalaan fannoo kana akkatti gangan na fageechuu kana natti hin tolu. Kaabaa. Akkam jirta? Naguma nagaa fayyuma jirtu. Jirra kinoo. Gooshi. Ijoolleen nagaadha. Naguma naguma isaaniitti. Akkam? Naguma lakkuun. Asmara akkam goggodhatta? Shagguma lakki irra bubbuusne kaayi. Miti. Shumburaan akkamii ganaadhaa? Inni kaama bishaan qaammee kana. Akkasii. Keenya tokko haadha too laftis cariidha. Carii olaanu san beeytaayi. Beeka. Isa jarri keenya gisee san kennisan. Isa shumburaa godhanne barana. Gooshi bowaa ta'u. Facaase haadha too mucaan kiyya. Yomaan ta'u cariin tun yomaan ta'u ishiin olurraan caamini dafanii ol. Eeni hoggaa irraa caamte siin toltu. Hin toltu siin. Jedhee abbaan eeni naan jedhe kaabaa gaaddisuu. Ayyee. Gaaddisaa kee faanan kadhadha jedheeti. Hin jiru minaaminaa jedhanii naan jedhee jalaqee gaaddisaanii. Jira boolakki samoonii Beekaan. wannoodha tureeyyuu achi ijoollee wayii tokko bira deemeti achi ture isaaf jedha malee gale boolakki. Hin jiru naan jedhe nan kadhadhaa Dhuguma maaloo ture sanumallee samoon. fedhuu na gargaaraa jedheeti. Ayyee. Dhaqimee maaloo haadhatti soduu hin ta'inuma ergiti ishiiniin jedheen. Ni lakki boolu jiraate. Dhufee naan jedhe. Ayyee. Isa laal ofuma abbuma wajjiniin darban ka akkasii. Haa ta'u, haa ta'u. Yoo irraa caames cariin tun toltu naan Kuma isaan goggogdi ishee. Haa ta'u. Lakki bokkaan immoo shaggaa godhe samoon. Bareeda roobaa ilaalatti. Minaanuma rooba galanni isaa ga'u. Galanni isaa ga'u. Naguma Nagumaa tireet. Naguma abboo naguma nagaadha. Ta'u ka. Mee akkami basabbooqaa wajjin yannoo ittanii tasmaammaatanii Maala daraa jaarsatti sanuma. akkasiiti. Akkuma kaastetti jirti. Maal obboo takkitti naman seeninii beeteedha. Ji'a difinii dhassin jedhe. Homaa didamte. Hidhamteeti. Didamte mee irraa abbaa biqilaa sanittan dawwaladhee tananii. Duratti silkiin isaa na dide mee nama koraafi mee bee gar tokkos kanan as gore wannuma sanitti naa galchite jedhee tanani lakkoofsuma sani akka itti Bitatteeti silkii? Bitadhe wuy bitadhe be mucaan kiyya gaaddisaan laale mannoo guddichumti naa bite sabbooqan haadha too boorsas jedheeti laal naa bites hin jedhe. Lakki yaa baay'ee harkatti hin qabinii sirraa butanuu gabaa deemtuu naan jedheetuma naa bite laa shaggee takka. Shaggeedha Mee dhiira. hooqatti naa godhi mee. Gooshi. Keechuma jira seefii godhe naan jedhe ka. Itti godhe naan jedhe itti barreesse naan jedhe mee itti naa. Isumattan dawwalaatiin inni makeecha isaanii. Isumatti naa dawwali to'i. Mee waanuma inni jedhuun gaafadha. Nan gaafadha har'a qurxumaa nan gaafadhee ta'u. Gaawwa didamtee. Iyyaama hoodha. Yaama. Ishi. Tole. Nama seeninii maal abbaa ishee. Maal godhan kaasee. Kaasee. Hello. Hello. Akkam abbaa biqilaa? Maa ta'u. Nagaa keetii? Nagaa galata waaqayyoo akkamas? Gooftattaa tolu akkam mee? Ani nagaa kiyya abboo. Maaloo waa'uma jaarsaa sanan bee. Saboonni silkiin kee na dide. Mee akkamitti haasoftee? Ayii maal mana keessatti akkasuma be. Homaa waan tokko kan beeytati amala isaa. Takka yoonnoo jedhe kinoo laalee fuuluma nagaa natti nagarsiisu. Kanumaafani. Na kanas siin jedha mee maaluma siin jedhe mee? Maal jedha? Tokkidha. Maal hin ciccitaa? Sagaleen isaa natti hin dhaga'amu. Tokki ta'a. Hello. Nagaamu abbaa biqilaa. Inni amma hin dhaga'ama. Maal jedha ittaree maal jedhame? Haadha to'ana natti hin dubbatu ganamas natti hin dubbatu yoo ba'u sirma natti hin dubbatu siin jedha ijoolluma harkaa nyaata midhaan saraa samoonii wayyaa amma ammaa dide bunaa dide micayyootu kinoo mana goojjoo sanitti daffisaafi. Itti baasa siruma. Ayi ana waan hidhame natti himu ani maaloo xinnoo ijoollumatti yaadatan malee haara dhiisi hin kadhadhu ani. Maal jedha? Cinaa taa'e. Maarree ona cinaa taa'ee samoonumaa silaa maaloo jarana ollaadhaa jedheetuman ani haasofsiisuma maal taatee cinaa taa'e malee wanni biraa maal inni ree maal haasofna akkanaa guddina keecha? Toon cinaa xaraa hin tuqa. Hoona tuqe maarree hoona tuqe maa inni ree ollaa kiyya maal jedha? Jaalala guddina keecha abbaa ijoollee ta'anii. Ara baatuu si'atti haa baasu, baatuu natti baasaa guddina keecha umurii kana hundatti. Maal haadha too kan akkana? Hoona tuqe maarree hoona tuqe. Nafaaf qannaa ittan hima sirumaa dhiisii ittan hima. Tol. Maal na godhi jedha ree, maal na godhi jedha, hoona tuqe maal na godhi jedha. Eechaa dhufe kun falfalaan. Maal haadha too nama kana nama amata kana hunda wajjin nooree laala abbaa biqila addisii natti taate jaarsattiin tun. Dhiisi kaa'umaa. Barana hin layyaa ani isaa fi kiyya hin layyaa dhiisi bakka. Tol. Hoona tuqe maali? Eechaa dhufe kun falfalaani. Dhageecheen jedhan ka dhiisi ka. Laal. Oromoon lafaafuun qanna'u nafaa dhiisi ta'u. Maal abbaa isa rakkatere? Dhiisi nan gala caffeettan gala kifilii takka karayyee kanani galee to likkii isaatti ma dhiisi. Chau bakka chau nagaa ta'e. Nan gala kara mana kooti galee tan ijoollotatitti ma dhiisi bakka tole bakka dhiisi. Gala ta'u mi'ate. Homaan dubbadhu. Dhiisi homaan dubbadhu. Wii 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 akkamitti akkana jedha? Akkana Haadha gaaddisaa akkamitti akkana jedha? Akkamitti akkana jedha? Gubadhe. Abbaan kiyya malee narratti shalalti jaarsattiin kun guddina keessa. Maal obboo waan akkas ta'uu qabu mutiiyyuu bee jarana maali kun? Dhiisi hin gubatini. Hin gubatini naarri kanaafuu hin tolu. Ani gaafa ijoollee tiyyaa mataa koo gadi qabadhe. Guddina keessa na awwaarrada haadha gaaddisaa akkamitti akkana na godha? Maal ijoollee bee kanallee dimaa wallaa. Ani hubboo faaqee kanan ijoollee too guddifadhe. Saattolee too ijoollee too maalan godha danbitinne jechuudha kan mana. Dhiisi likkii isaa tan hima. Dhiisa sumaa hin galaafe. Bakka nagee jira. Nagee jira. Namittiin ara akka seexana godhaa maqaa ishii natti hin na'ini naan jedhaa maqaa ishii natti hin na'ini. Sirumaa maquma ishiitu natti hin na'ini. Akkatti cinaa taa'ee ta'u gaa tuttuqusani maal barbaaddeet isa bira teechee naan jedhu sate akkana naan jedhe. Maalin hoggaa na tuqe maalin ollaadha obbolecha maalin inni wajjin noorre zalaalamiidha. Maal gaabee seexanuma dhagaa namatti. Ara seexana maalitti namatti ilaali. Seexanuma laali nama seexana fakkaattu isheen nama namuma seexana fakkaattu wajjinan jiraachaa ture dhiisi. Mee an darbe dabre anuma dhufuufuu. Dhaqi warra ayyaanaa warra waa beeku dhaqi gaafadhuu fi akkatti maan taa'inii. Dhuguma jedhe. Waumatti godhani nan jedha. Maalitti godhan? Maalitti godhan haadha gaaddisaa? Maalitti godhan? Dhuguma jedhe. Homaatti hin goone. Mee warra abbaa booraa san dhaqiitii gaafadhu mee akka biraa. Maaloo haadha ta'anii bee waan akkanaa kana si hin beeku bee. Maaloo lakkifaa. Chikkiriin nama geechaa be. Akkinaan nama geechaa utuu jaalateetii moti. Takka waan akkanaa kana keessa seenee. Maal godhan ree? Maal godhan ree? Amma Jireenya akkanaa. kunoo haati mucayyoo haati jiituu sun ishiinis mee ani dhaqee tanaan akkatti jiitutti yafaara dhamnaanani dhaqee akkatti tarattaree natti hime namichi tokko siin geecha naan jedhe. Ani beekun jedhee hin ta'u maal haadha ta'u. Kaa rakkinni bee bakka nama seesisne nabu. Rakkinni mana seexanaa nama seessa kan jedhan dhuguma. Namitti quufata akkana godha. Maal rakkatee hin nyaata hin dhuga. Takkaa umaatti laaffisee hin beeku. Qoyimee ka'eetumanii Mee dhaqi. mari'adha obbolecha kee tokkoonis nan mari'adha. Dubriin keenya tokkos jira. Caffee jira. Dhaqeetuman mari'adheenitumanii mee inni isaa laalu anis nan laala. Dhiisi. Ayi lakki oduu dhaqxee too gaafattee mee hundumaa oduun inni silaa. Maaluma Dubartiin tun waa maraa han dhoksu shumaatii silaa. Kanaafuu oduu achi deemte ta'u dura isaan mari'attee. Waan isaan jedhanii dhageechee waan goggodhisiin jedhan goggootee mokkortee hin jedhaan. Maaloo maaloo. Maaloo qilleessi nama seenini. Haadhatoo tanaan duras beeyanii bakkuma akkanaa kanas dhaqeetis hin beeku. Dhaqi giddii nama geechaa. Mee wajjin dhaqnure. Haa ta'u inni enya. Nuna geechita. Akkuma jedha san hin beeku beeyan. Ayi rakkoo Maaloo qabu. sumaan beeku ani. Hin dhaqna. Natti ulfaata. Achuma hin nayina. Natti ulfaata. Dhatoo qofaan tokko sumaa na dhiisu dide. Mee araa namaa bilcheechiteedhaan waan na teessan qabdaa. Jira jira bolakki jirti. Mee natti qici haadhatoo. Natti qici mee. Jirti. Gubadhee laale akkanumattani. Sirmaa ukaanis narraa deemuu didee. Gubaan isaatis na dhiisuu dide. Kan hojii adifini. Maaloo malakkaan qabdu. Ayi dacha tanuma lakki boomaan taatu gol silaa lammeeffachuu keessa ta'a. Yaa ta'u. Maaloo jedheen gaddan itti goggodhee hiwanuu akka taatee uummanne. Basma. An ammaa immoo. Shaggaadha ta'e ooman jedhu lakki bareedaadha. Bareedaadha. Bilcheecheetumaan geesho biqilatti kennee kanani wannoo shagguma naa ta'e lakki ayyaana kana jala hin gurguramti jedhee kanani. Ani waan kanarras taa'uun beeku bee. Maaloo wannoo dhasi gootiti ooman ta'u godhi. Ishumarras taa'uun beeku. Maaloo. Inolaan ani wadabii koo shukkuu godhee laqallaqee. Isa kiskaasii koo godhadhee. Akkasitti ammalee ani kanan beeku. Maaloo. Ijoolloteetis si bite. Eebbe ijoolluma biyya alaa jirtu santu akkumatti kan Nagumaan faashinuma jiraniiti jedhan. isaan? Naguma boolatti Nagumaan jirani. nagumaan jiran. Haa ta'u. Haa ta'u. Waan jedhan galatti waaqayyo ga'u. Haa ta'u. Maal godha? Mee dhagaaddisaatti ati takka fudhattu. Mee haa ta'u achi maaloo. Ani dura kan irraa bahee siibee durattuma fixeere. Maal jettu? Garaadhaafis qoricha. Qoricha lakki durattan bahee fixee sanani reefu dhidhiqadhee buna wayii tokko bicoon danfistee isa dhugnee toon beeriman taa'u atuu dhufte. Maaloo haraamee dabreetu akkam akka taate gaafadhu faayadhee tan beeriman laphee irraa si qabuu dhufte atu. Maali kan kiyyaan baranaa akkaataa maaltu jira jetteeti. Homaa Seexan miti. manna seen ani haraa kinoo namni itti godhanii kana dhageetanani. Ajjeesallee hin beeku siibee. Maali gaafa Ka'ee zaballaan wacaa kanarra bee namni waan namatti hubannoo jedhu qaban. Nan xaraxare namittuma sanani natti fiddee dhufte namittiin tuni namittumti gajjallaa teenyaa sun maal natti fiddee dhufte eeguma ishiin dhuftee bee namichi seexanuma natti kaaseetuma namichi nagaa wajjin hin jiraannu akkamitti onna natti ta'a Dhuguma kaa'u. akkamitti akkana ta'a dhagaaddisaa jedhee tanan akka maleetti na shakke namichuma sana shakke godhi kaamee eega jettee mee waan manaan jedhan nan laala. Hin gaafatani. Isaan milikeeta itti hin himani. Milikeetuma san qabdee waan isaas siin jedhan gotteme. Akkasumaan godhama. Meeqa takkatti hiikame boo. Amma zaballaan wacaa Kinoo maal jedhanii har'a kinoo kan xaxxaafan tokko hin jiru. Matsaaf galaacee isa Isa wayyamoo. Mee dura ayyaana kana wayi. Kana kan dura inni nama rabbaa booraa kun isaanii Isaanii ayyaanaati. Isaan Isaan haati jiituu naan jettu tuni nan xaafsisee fi kan xaxxaafan kana. Inni Isa matsaaf fuudhee tananii xaafsisee akkanumattanii hidheef jette. Keenoolaa. Hidheefi mucayyootiya jette laali kan qaajjaasisu kan maal jedhu. Kaafinoo bee daftaraa qeesichi warra baay'een yoo somin hojjetaniiti bee haasa'u. Dhiisi barana Beeku kaani lakki isas hin beeku ani. Isa wayyaa mee isa si geechaa lakki abbaa sabbooqaa jaalateeti. Jaalatee deemaati. Namni akkuma nuti Itti barabbatu. godhanii waa itti godhanii naan jette. Lakki yaada jiitu akkas hin jedhini maalumatu jira kinoo xuwwaa sanis hin dhugaa maaltu jira mee dhiisii ani kanuma si beeku bee ani dhaladheetuma kanan beeku hin jedhee. Lakki mee akkuma baraat ta'anii Kaakuma nama geechaa. sin geecha naan jette amma mee godhi gaa tokkotti cituu naa wayyaa. Hin gadhakkisi godhi jireenya kana. Daa'ummaa kootiin akkatti itti gubadhee ture. Nadhee nuti safara sanii ta'u natti Nama hin gammadini. gammadine. Jabbaa isaanii natti hin Laali bee amma laalaadha gaaddisaati. Iddinuma bee akkatti ilaalti nama xalaati yaamiccadhee akkatti nasannasee too deemu tan ishumallee hin qanna. Dhuguma dhuguma. Niitiin tun kaate immoo niitiin tun maaluma argatte. Kaakino sawunnatiin keessa kana uzzii fi kana bakka azanaa itti. Akkana jettee Maala qayyoo galatuma ishiitti keessa. tole jaarsa silaa gadi qabdee. Nini olaalta. Haraa daanyinnatiin kun oduurraa bu'e. Akkas Jedhan. jedha. Narraan buustanii. Ani hin barbaadu. Ani nuroo tootaan hojjetadhaa jedhee. Isas hin buusnu jedhan. Sanii achi takkatti na boccoqa. Mara basanti na boccoqa. Jabbaa isaanii amma oduun gojoon tiyya diigamte kana lamaa miti. Kana lama. Dhiisi mee nan dhaqa. Nan dhaqa jedhanii. Kanaafuu Mee ka siida kuri maaloo akka siida qabasee Lakki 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 kan gala. Wayyaare. Aduu jimaa ta'ee geeshoo sanis gogoggorseetinaani ishii si kaffala. Godhi haa ta'u kaamaarree jala godhi kuma gadi. Yoona argamu natti ka'a. Jabbaasa dhugaan dhufa ofiisaati biiraa. Biiraa.